Gola Oromiyaa. Gola Oromiyaa. Biyya hundaan guutuu miidhagduu kan taate, soorettii waa maraa kan Rabbi nuuf laate, wantoota hedduu qabdi kan tuuristii hawwate, Oromiyaa daawwannu kan teessoo nuuf taate, Oromiyaa daawwannu biyya jiituu taate. Biyya hundaa qabduu akka dhadhaaf baadu, namni keessa jiru takkaa bo'een gaddu, qabeenyaa uumamaan tilmaamne yoo laalle, tokko lama jennee yoo waliin madaalle, Oromiyaa barraa bakka jirru laalle. Mee kaanee beeksifnaa, seenaa ishee odeessinaa, qabeenya isheen qabdu hunda tarreessinaa, bifaaf fakkaattii ishee addunyaaf beeksifna. Bishaaniif bosonaa kan dachee uwwise, uumamaan bareedee kan miira harkise, holqootaaf gaarrentuu na ajaa'ibsiise, miidhaginni isaanii tuuristii harkise. Mee waliin ilaallaa, tokko lama jennee hundumaa madaallaa, godinoota jiran maqaa dha'uu yaalla, sonaan nu caqasaa hundumtuu adaraa. Kan nyaanni hancootee taanaan buna qalaa, caccabsaa fi cumboon affeerraa masqalaa, eenyu godinni kun jamaa sinii galaa, sonaan nu caqasaa Wallaggaan ilaalla. Ijaarsa bareedaa kan miidhaginni hoodaa, haalaan nama hawwataa galmi ilma morodaa, hawwata tuuristii qabeenya Naqamteedha, bakkichi miidhagaan masaraa Kumsaadha. Tokko kophaa mitii Wallaggi hedduudha, kan akka Qeellamiif Horroo Guduruudha, lixa biyya Jootee Ancooteen guutuudha, isaan gargar mitii hundinuu tokkodha. Naqamtee dabarree mee Gimbiitti tarraa, Jimmaadhaa fi Iluu itti gorree laalla, gola Oromiyaa walumaan madaalla. Mee Jimmaan gabbuunuu biyya abbaa Jifaarii, ijaajjee dhaabbataa bunni inni gaggaarii, kan dhugaatiif tolu bunni Jimmaa barii, sirriitti miidhagaa akka farsoo carii, ija nama hawwataa masaraan Jifaarii. Jimmaan erga laallee mee Iluutti tarra, dachee kan uwwisee bosona agarra, tolee nama hawwataa qilleensi dacheerra, bosonaan beekamaa Iluun abbaa booraa. Wallaggaa fi Jimmaan Iluu erga laallee, kaawwanis daawwannaa tokkotuu nambisiin hunda godinaalee, mee itti haa ceenu godina Arsii Baalee. Baalee daawwannaa hawwata gaafannaa, qabeenya uumamaa maal faatu jira jennaa, madda seenaa hundaa dubbifnee qorannaa, iddoo seenaa qabu baddaa Baalee baana. Bineensaaf allaattiin kan keessa jiraatu, mee maqaa dhoofnuu akka tulluu diimtuu, kana faatu jira iddoowwan sesseenaa kan tuuristii hawwate miidhaginni akkanaa. Bineensi miidhagduu asii achi wirriiqxuu, ija daawwattootaa kan sirriitti harkistuu, galii biyya keenyaaf kan nuuf argamsiistu, Baaleetti daawwannaa nu jeedala diimtuu. Baalee biyya garbuu oomishtuu qamadii, feenu akoofnee nyaannaa marqaa garbuu adii, Baalee lafa baddaa madda hedduutu madda, waa'een qilleensa ishee hundumaanuu adda, namni Baalee seenee keessaa ba'uu gadda. Nama hedduu jira kan madda waraabu, jallisii jallisuun bishaan yaa'u dhaabu, kana faatu jira kan nama ajaa'ibu, beelli takkaan jiru naannoo Baaleedha. Hunduu ni cuffata daabboo qamadiidha. Dhuguu yoo barbaadde abbuuqqaan biiraadha. Baalee Oromiyaa jireenyi gaariidha. Baalee Oromiyaa jireenyi gaariidha. Waan tokkoon dagadhee kan nama ajaa'ibu, madda seenaa keenyaa yaa madda walaabu, hidda Oromoodhaa kan beeku seenaani, kan hin beeknetti himne hunda beeksifnaani. Dhiifama naaf godhaa, waan tokkoon dagadhe, wanta Baalee keessaa tokkon irraanfadhe. Inni immoo maalidha yoo anaan jettani, iddoo seenaa dhakaa dirree Sheek Huseeni. Bifni isaa bareedaa uumamaan kan tole, tuuristoota addunyaa kan ofitti abbale, dirree Sheek Huseenii, argamni isaa Baale. Kana faatu jira Baalee teessoo keenya, kanumaan nu haa ga'u, mee Arsiitti ceena. Dhufte boontuun Arsii tayoo marayaadu anaa dhufu koottuma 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 koottu oluma dhiyaadhu tama fayyaa qabu dhukkuba keenaata arsoomni qorsooma jennaani tanaaf si barbaada. Jalee mormatee sirraa qabu tutatee jitu rafee bullee shaakii yoo arge katti miidhaytu. Oosaatiin gaafanne biyya kee Arsii ta'uu hima bifti keetu. Oomisha garbuudhaa taanaan kan qamadii wal biraan ni qabna, kan Baaleedhaan maddii hunduu sooreyyiidhaa oomisha kanaanii kajeellaan hin jiru lachuu ollaa isaanii. Mee hubannee ilaallaa, Arsii fi Asallaa maaliin beekamanii qorannee ilaalla, beekumsa argannee hundaa waliifirraa. Gootota biyya keenyaa kan beektu addunyaani, alaabaa biyyattii kan ol mirmirsanii, dha'uu ni dandeenya hedduu maqaa isaanii, atileetota keenya Arsii maddi isaanii. Dubree ishee calqabaa kan addunyaan faarsu, gootitti akka dhiiraa mee isin beeksisu, irraanfattaniittu isin yaadachiisu, Daraartuudha maqaan, garaan sinaa ciisu. Fiigdoo akka billaachaa addunyaan hawwate, durbee ishee jalqabaa kan biyyaaf dorgomte, haadhaaf abbaa ishee kan maqaa dhoofsifte, isheen Daraartuudha kan biyya boonsite. Fiiguuf yommuu kaatu mootee injifachuudha, mo'amuutti hin beektu intalli tulluudha, injifachuu fedhu warri faranjiidha, takkaa karaan laanne hojiin ishee xiiqiidha, hundatu ishee beekaa intala Arsiidha. Kana qophaa mitii, kana hedduu jira, tarreessuu dandeenya hunda dhiiraaf dhala, wayi tokko jira, hedduu jira obbola, Taarikuuf Qananiisaa ijoollee Baqqala, hundinuu achuma ijoollee Arsii Asallaa. Sammuu na qabatee hedduun ajaa'iba, shamarran sadanii eenyutu quba qaba? Maqaa isaanii beektu? Ijoollee Dibaabaa, Xurunesh Ijjigaayyoof Ganzabee Dibaabaa, hunda qalbeeffadhaa, Arsiin kana qaba. Kan Baaleedhaaf Arsii akkanaan ilaallee, Oromiyaan qabdii hedduu godinaalee, kan hafanitti tarraa tokko tokkoon laallee. Oromiyaa bal'oo hundumaa daawwanna, godinaalee hafan hunda maqaa dhoofna, tokkotuu hin hafiin hunda seennee ilaalla, dhaga'uun nuffiinaa siniif himuu yaalla. Hollaa Arsiif Baalee isin beektuu laata? Shawaadhaaf Harargee anatti fakkaata, Gujii moo Booranatti imallummoo laata? Beekuu kan barbaadu gurra isaa nuuf laata. Harargee daawwannu, Awwaashin gad buunee, lixa abbaa hundaa lachuu itti mallee, sonaanaa caqasnu akka nuun hin tarre. Aartii Oromoodhaaf kan ulaa sassaaqe, guddina afaan isaatiif kan hedduu carraaqe, seenaan isaa kan jiru lammii hundaa bira, dhalanni isaa Harargee, aartist Alii Birraa. Anis biyyaan qaba, biyya biyya caaltu, biyya tol Oromiyaa kan uumaan badhaatu, handhuura abboodha. Biyya gootoowwanii, biyya hayyuu karaa, biyya biifleewwanii, biyya tol Oromiyaa, biyya sirna gadaa kan ittiin beekamtu mallattoon si'oota. Anis biyyaan qaba kan ittiin. Hidda sanyii Oromoo seenaan isaanii toloo, shamarran bareedoo kan mudhiin qaqalloo, Harargeen ni qabdi qomoof sanyii bal'oo, sanyii jagnaaf gootaa warra afran qalloo. Guddina afaan keenyaaf hedduu kan qabsaa'ee, qubee akka katabnuuf bocee lafa kaa'ee, hawwii lammii isaa kan iddoodhaan ga'e, hayyuu beekaa kanaa qalbeeffadhaa maaloo, dhalanni isaa Harargee Sheek Bakrii Saphaaloo. Qe'ee wareegamtootaa calanqoon ni beektu, seenaa darbe hundaa isin ni yaadattu, birmadummaaf jedhan morma kan laatanii, dhaloota boodanaa kan bilisoomsanii, wareegamtoota keenya calanqoo maddi isaanii, sirriitti nama hawwataa siidaan maqaa isaanii, sirriitti nama hawwataa siidaan maqaa isaanii. Harargee daawwannee Shawaatti deebinaa, maalfaan beekamaniin seenaa qoqqorannaa, mee waliin daawwannuu Shawaa lafa baddaa kan of keessaa qabu wanta babbareedaa, keessummaa kan simu yeroo adda addaa Adaamaatti agarraa galma abbaa gadaa. Waa'ee Shawaa beekuun maaliif sin dhiphisaa? Xaafii yoo barbaaddan haalaan jigee ciisaa, shumburaaf qamadiin dafeema biqilaa, nyaatii kan guddate hundumtuu haqiilaa, fakkeenyaa fudhannu abbeelma biqilaa. Tokko ana jedhee fiigee of beeksisee, warra faranjiidhaa dafqa fixachiisee, biyyatti dhalatee addunyaaf beeksisee, dhaloota booddeellee xiiqii horachiise. Hunda ajaa'ibaa waa'een seenaa Abbabaa, adeemsa isaa hundaa namuu quba qabaa, biyyisa qabdii atileetii jalqabaa, yaadaan qalbeeffadhaa Shawaan kana qaba. Gulufuu barbaannaa ni jira dirreeni, filatteetu kortaa ni jiru fardeeni, haalaan bashannantaa jireenya keetiin kan afaan beekamu egaatii Shawaani. Ollaan Shawaa jiru horteewwan kamisee, maddi artistootaa kan keessaa mirgise, artistoota hedduu kan biyyatti mul'ise, yaadaan naaf qabadhaa godina kamisee, yaadaan naaf qabadhaa godina kamisee. Dhiira yoo baari'u bubbee yoo bubbisu karanna booraa annaman dubbisu. Gannan waan aarsaa lagni guutaan galuu garuu raabee gara ciiseen buluu. Yaa si uumeera bifaan hundarra caalchisee, yaa hayyee naawwinti asuma bareeda kamisee wayii. Mee haa jijjiirrannuu egaa imala keenya, godina kamtu hafee hubannee xiinxallaa, daangaa Keeniyaatti dabneetu imalla, Gujiidhaaf Booranaa siniif ibsuu yaalla, walumaan caqasnuu Booranaaf Gujiidha kan sirriitti dagaagee sirni dimokiraasiidha, haalli ittiin bulmaataa sirna abbaa gadaadha kan Booranaaf Gujii hundarraa addadha. Mudee mudee aadaa qabayo. Mudee olee didaa qabayo. Mudee didaan tokko baasayo. Looniin kan beekaman jiru tikfattoonni, dhuguu yoo barbaaddee abbuuqqaa naannanii, ittiin nyaachuu feenaan ni jira dhadhaanii, Booranaa fi Gujiin kanaan beekamani. Golli Oromiyaa kanaan wal fakkaata, kan sirriitti caqasee waa hedduu barata, bakka jiru laalee of mararsiifata, egaan waa ga'u yeroo nutti xiqqaata, kan hin dubbatamiin hedduudha kan hafe, obsaan itti deemnaa qabna yeroo hafe, ammaaf nu waa ga'u kanumaan goolaba, kan na dhaggeeffateef galata guddaan qaba, ulfaadhaa ulfaadhaa nagaan naaf jiraadha. Waan hundaan badhaatuun dachee Oromiyaadha, taa'uu kan barbaaduuf gaaddisni odaadha, qopheessaan walaloo Geessawun Waaqayyaadha, galatoomaa.